potenshaala guddaa magaalaan kun qabdu, maqaa gaarii magaalaan kun qabdu, uummata nagaa jaallatu magaalaan kun qabdu wajjiniin ol bira qabamee muulaalamu tokkoffaa lakkoofsi investimentii jiruuyyuu gahaa miti. 584 jechuun Bishooftuudhaaf baay'ee xinnaadha. 584 keessaa immoo inumaa functional kan ta'e 299 qofa. Kana jechuun dhibbeentaa 50 gadiin socho'amaa jira jechuudha. Kun immoo kan ta'eef callisee miti rakkina wayitu jira jechuudha. Rakkina jira, rakkina sana akkamittiin hiiknu kan jedhu mari'anna. Mariin sun immoo yeroo tokko mari'atamee akkuma abbaan isaa toletti yookaan kantiibaan yeroo isaa toletti yookaan biiroon investimentii fi indaastirii yeroo isaa toletti kan walitti qabee yeroo kan addaan ciccitu otoo hin taane gurmaa'insi foorumii dhaabbatee abbootiin qabeenyaa nama isaan bakka bu'u filatanii ji'aan ol arganii rakkoon addaan bahee furmaata karaatti argataa deemu lafa kaawwachuu danda'uu qabna jechuudha. Rakkoo himnee kan deemnu qofa otoo hin taane komannee kan deemnu qofa otoo hin taane rakkinoota keenya lakkoofnee addaan baasnee kallattii furmaataas waliin keenye caalmaatti Bishooftuu iddoo investimentii, iddoo carraa hojii, iddoo tajaajilaa, iddoo turizimii akka taatu gochuudhaaf kan yaada keessa kan galchedha mariin keenya. Kanaafuu kanarra dhaabbachuudhaan carraa gara keessanitti deebisnaa. Mootummaan yeroo ammaa kana itti yaadee dhimma kana milkeessuudhaaf jecha kabajamoo kantiibaa obbo Alamaayyoo dabalatee Dr. Tashoomee dabalatee dhimma kana qopheessuu keessaniif baay'een isin galateeffadha. Mootummaan kophaasaa addunyaadhaan wal nu beeksisuu hin danda'u. Nuti gahee olaanaa fi gahee leencaa qabna jedhee amanaa isa kana gochuu keessatti. Hanqinoonni jiran xixiqqoo fakkaatan illee malee akka magaalaa Bishooftuutti rakkoo guddaa fi dhiibbaa guddaa biyya keenya irratti fiduu danda'u jedhee yaada. Tokkoffaa namoota ga'umsa qaban fi sirni sassaabbii galii hammayyeessuun barbaachisaadha waajjira mootummaa keessatti. Kun hanqina waan qabuuf hankaasaa jira. Kabajamoo obbo Addisuun sila waan kaastaniif gabaasa irrattis waan dhiyaateef. Maaliif hanqinoota akkasii keessaa funaannee yoo baasne malee waan hundumaa jimlaatti qabuu hin dandeenyu waan ta'eef. Namoota ga'umsa qaban mootummaan ramadeera ta'uu danda'a. Garuu namooti kun ga'umsa qabu moo hin qabanii nutu ilaalaa jira. Kanaaf namoota ga'umsa qabanii fi sirna sassaabbii galii hammayyeessuudhaan galii mootummaa fi sharafa biraa biyya alaallee argamsiisuu dandeenya jedhee tan amantaa qaban. Ani akka dhuunfaatti firoota qaba biyya alaarraa qarshii gaafa ergan garuu karaa baankii daldala Itoophiyaatiin sharafi akka galu godheera. Yeroo biraa gaafa qulqulleeffattan bira ga'uu dandeessu sadarkaa federaalaa sadarkaa naannoottis. Garuu ibsaa gaanii keessaa ta'etanii mul'achaa hin jiru. Ana dabalatee namoonni as keessa jiran kan biroonis gocha kana godhaniiru ta'uu danda'a. Inni kan biraan wanti ni jechuu barbaade kaasuu barbaade hojii hojjetamu irratti miira tajaajiltummaa qabaachuu. Daldaltooti hundumti keenya gibira mootummaa kaffallaa. Miirri tajaajiltummaa garuu waajjira mootummaa keessa jiraachuu danda'utu irra jira. Bishooftuu jechuun akka biyya kanaatti baay'ee magaalaa gudditti Oromiyaa qofatu hin ta'in Itoophiyaa bakka bu'uu dandeessi galiin Bishooftuu irraa argamu jedhamee tilmaamama. Garuu wanti Bishooftuu keessa jiru kabajamoo obbo Alamaayyoon erga dhufanii ilaalaa jiru waan baay'een isin dinqisiifadha. Waltajjii adda addaa namoota walitti qabuudhaan namoota mari'achiisuudhaan yaadonni adda addaallee akka furaman godhamaa jira dhugaadha. Garuu ammallee hanqinooti isin bira hin geenyee fi kan isin bira hin geenyee fi kan nuti immoo argaa jirruu fi kan sirranni jira. Sirrachuu qabaa jiree namanaan. Tokko galii sassaabuu qofa otoo hin ta'in namoota investeroota kan yookaan gara investimentiitti akka dhufan jajjabeessuu keessatti hanqinni jira. Lammaffaa propoozaalii namoonni dhiyeeffatan abbootiin qabeenyaa propoozaalii ogeessaan qorachiisanii dhiyeeffatan kana mirkaneessanii fi haala biirokraasii irraa bilisa ta'eenii mirkaneessanii fi yeroo gabaabaatti galiin mootummaa akka sassaabamu gochuu dhabuu irratti hanqinni jira. Bakka hanqinni kun jirutti immoo warra gara investimentii gara bizinesiitti dhufu miti ani yoo xiqqaate dhuunfaatti hojjetaa nama 20 of jalaa qaba peerooliidhaan amma qulqulleeffachuu kan dandeessan. An hojjetaa gara xiqqoo dur hojjetaa mootummaan ture achirraa dhufeetanii of danda'ee hojjetaa nama 20 qaxaree bizinesii xiqqoo tokko hundeesseen vaatii seenee tajaajila guddaa kennaa jira.
jajjabeeffamuun irra ture mitiire garuu hin jajjabeeffamne dhugaa isinitti himuu fi hin jajjabeeffamne akka bishooftuutti hin jajjabeeffamne. Mootummaa garuu bara 2010 2011 2012 keessa waan galateeffadhu qaba. Iddoo hojii kooti bareechee ishee xiqqoo tokkoon qaba akkam bareechee ishee ammayyeessee hojjedhuu fi namoonni dhuunfaadhaanis gareedhaanis hojjettoota mootummaa waajjira keessa jiranii tumsa isaan naa godhaniif galati kooyyuu xinnaadha. Ulfaadhaan isiniin jechuu barbaada. Akkuma carraa kana argadhe garuu hawaasi namoonni gurguddaan kun biizinesii keessa jiran abbaa hurjii 2 hurjii 3 5 kan qaban jiru magaalaa kana keessa jajjabeeffamuu qabu. Gibirri mootummaa magaalaa Bishooftuu keessatti yeroo kaffallu al tokko akkaataa seerichaan taa'e miti. Seerichaa fi labsiidhaan dambiidhaan kan taa'e jira. Namni akka itti gibira kaffaluu qabu. Isa dhiisanii garuu lakkii kun karoora haala kanaan kaffali jedhamteetta yeroo jedhamtu jira. Namni hin kaffala waan isaan jedhan oliyyuu hin kaffala dhugaa dubbachuuf. Isa sana miti garuu fuula ifaadhaan keessummeessuu dhabuun immoo jira. Maal hundumti keenya waliin taane yoo mootummaan kun hin jiraanne bar jiraachuu hin dandeenyu. Daldala keessa turuus hin dandeenyu. አገራችን ላይ ብዙ መለወጥ የሚያስችሉ ነገሮች አሉ። ስፔሻሊ ደግሞ በተሰማራንበት ዘርፍ ላይ ደግሞ ዓለም በአጠቃላይ ዓለም ያደገበት ዘርፍ ላይ ነው ያለነው የልብስ ስፌት ጋርመንት ኢንዱስትሪ ማለት ነው። አገራችን ላይ ባሉት ነገሮች ግን ትንሽ ኢንዱስትሪ ወይም ደግሞ ዘርፉ የድክመት ነገር አለው። ያንን ለማስተካከል እኔ ወጣት ነኝ የተሻልኩ እንደው ከአባት ባልበልጥም እሻላለሁኝ በሚል እገባበታለሁኝ ብዬ ቆርጬ ኦልሞስት አንድ 3 አመት 2 አመት ከምናምን ሆኖኛል እየሞከርኩኝ ነው የለፋኝ ነው ስቲል ያለሁት ማለት ነው። ስራ ከመስራት የበለጠ በጣም ከባድ ነገር የሰው አመለካከትን መቀየር ከባድ ነው። ከተማችን ላይ ያሉ ቢሮዎች መንግስት መስሪያ ቤቶች ላይ ሄጃለሁ። ገና በራን ኳኩጪ ስገባ ጂጂ ጋርመንት ስል እናንተ ማትሰሩ እናንተ እንደዚህ በቃ ሹልክ ብዬ እወጣለሁ። የነበረንን ሞራል ከማጣትም ባለፈ የነበሩን ነገሮች በጣም ብዙ ሉዝ ያደረግናቸው ነገሮች አሉ። ወጣት ነኝ አንድ ፋብሪካ አይደለም እርግጠኛ ነኝ ምክንያቱም የነበርኩበትን ሀገር አውቃለሁ እንዴት እንደምሰራ አውቃለሁ። አንድ ፋብሪካ አይደለም 3 4 ፋብሪካዎችን ማስተዳደር የሚያስችል አቅም አለ። ግን እቺን አንድ ፋብሪካ ማስተዳደርና ወይም ደግሞ ወደ መስመር ትራክ ውስጥ ለማስገባት በቃ እንደው ምንድነው የሚደረገው ምንድነው ማደርገው ጓደኞቼን ሞክራለሁ እለፋለሁ ወደዚህ ሀገር እንዲመጡና እንዲሰሩ ምክንያቱም በጣም ብዙ የተመቻቸ ነገሮች ስላሉ ማለት ነው። የተለየ መስመር የተለየ ድጋፍ አይደለም የምፈልገው ከመስመር የወጣንበት ነገር አለ። ያንን ከመስመር የወጣንበት ግን ተነጋግረን መስመሮችን አቅጣጫዎችን አስቀምጠን ወደ መስመር መግባት የሚያስችለን ነው። 30 40 ሰራተኞች ናቸው አሁን ያሉት። ፋብሪካው ግን ምን ያህል መስራት ይችላል ወይም ደግሞ ምን ያህል ሰራተኞችን መቅጠር ይችላል? ከ300 400 ሰራተኞችን መቅጠር የሚያስችልበት አቅም አለ። በፊት ምን ሰራው የነበረው ኒትድ ላይ የሆነ ማሽኖች ብቻ ነው የነበሩ። ከሌላ ፋብሪካዎች ላይ የተነቀሉ ማሽኖችን ነገም ሌላ ቀን ነው ነገ ተስፋ ቺ ሀገር በእንደዚህ መልኩ አትቀጥልም። ሀገር እንደ ሀገር ተቀጥላለች። ሰዎች ሊቀያየሩ ይችላሉ። አንድ ቀን የሚረዳኝ ሰው አገኛለሁ በሚል በጣም በብዙ ሚሊዮን ብሮችን ደሞ አውጥተን ተጨማሪ ማሽኖችን ደሞ አስገብተናል። ፋብሪካውን መታችሁ ብታዩት ፈቃደኛ ብትሆኑ ፋብሪካ ሳይሆን መጋዘን ይመስላል። ምክንያቱም ለማስተካከል የሞከርኩት ነገር ወይም ደግሞ ተጨማሪ ማሽኖችን ለማስገባት የወሰድኩት ነገር ማለት ነው። ከዚህ በፊት የወሰድነው መሬት ነበረ ለማስፋፊያ ብለን የወሰድነው ዘርፉ የታወቀ ነው። ጋርመንትን ታውቁታላችሁ። በምንዛሪ ይሁን በፖሊሲ ይሁን በምን ከኢንዱስትሪ ፓርክ ውስጥ ያሉ ጋርመንቶች እንኳን ምን ያህል ስቃይ እንዳለባቸው ምን ያህል ትግል እየታገሉ እንደሚሰሩ የታወቀ ነው። አገር የሚያድገው በማኒፋክቸሪንግ አገር የሚያድገው በኢንዱስትሪ ነው የሚል እምነት ስላለን ስቲል ይሄንን ነገር ያለንን ነገር ኪፕ አድርገን ይዘናል። ያመጣናቸውን ማሽኖች ያመጣናቸውን ትላልቅ ዘመናዊ መሳሪያዎች ቁጭ አድርገን ነው ፋብሪካ ውስጥ የኤክስፖርት ስራ በጣም ትልቅ ኮኔክሽን አለኝ ትልቅ ስራ አለኝ። ግን ስታንዳርዱን መሟላት ስለማልችል እጄን አጣምሬ ተቀምጫለሁ። የሆነ ቀን ላይ ግን አሳካዋለሁ ብዬ ስለማስብ ማለት ነው። ግንባታ ፈቃድ ወስደን ፕላን ስምምነት ወስደን ሌሎችን ነገር ወስደን ልንጀምር ስንል አይቻልም ብለን ቁጭ ተብለን የተቀመጥንበት እዚህ ጋር በተቀመጡ ትልቅ አባቶቻችን አባገዳዎች በእነሱ ስም ጠይቃቸዋለሁ። ተስፋ የሚያስቆርጠው ደረጃ ጋር ኦልሞስት እየደረስኩኝ ነበር። ከዛ እንደወጣ ግን ብዙ ልታደርጉት የምትችሉት ነገር አለ። እባካችሁ እድሉ ስለተሰጠኝ አመሰግናለሁ። አሁንም ከተማችንን ለውጥ ለማድረግ የምናስብ ከሆነ
ሪሊ ከዚህ ቤትና ገና እዚህ ቤት ላይ ያልተጨመሩ ፖቴንሻል ኢንቨስተሮችና ዴቨሎፕመንት አክተሮች አሉ እዚህ ከተማ ብዬ ነው ማስበውና ባለን ስትራክቸር ይሄ መሰራቱን አፕሪሺየት እያደረኩ አሁንም ደግሜ መነገር ያለብኝ ሪሊ አሁንም ዴቨሎፕመንት ቶፕ ዳውን አይሆንም ከላይ በሚመጣ ሳይሆን ግራስ ሩት ላይ አይዲያዎች በደንብ አፕሪሺየት ተደርጎ እና ተደግፎ ከሄድንበት ለውጥ ለህብረተሰባችን የማናመጣበት ምንም ነገር የለውም ብዬ ነው ማስበውና የፎረሙንም ኢምፖርታንስ ለዚህ ነው የተናገርኩት። ለወደፊት ፖቴንሻል እናያለን እና እዚህ የምንነጋገረው ነገር ለይሁንታ ሳይሆን ሪሊ ጀኒውን የሆነ የሀገር ለውጥ ለማምጣት ከሆነ እናመጣለን ብዬ ነው ማስበውና ሁላችንም ጀኒውን የሆነ ለስራ የተዘጋጀ ለለውጥ የተዘጋጀ ማንነት ካለን ለውጥ ይመጣል ብዬ ነው ማምነውና እንደ ቀደሙ ግን የምንሄድ ከሆነ ሴሬሞኒያል ነው የሚሆነው ይሄ ነገር ጀስት ከዚህ አዳራሽ በኋላ የትም እንደማይሄድ ስለማምን ነውና ኮንቲኒየስሊ መሄድ አለብን ብዬ ነው ማስበው። ሌላኛው በኔ ሳይድ በኔ በኩል አሁን እኔ እዚህ ከተማ ውስጥ ኦልሞስት ቅድም እንዳልኳችሁ ለየት ያለ ፕሮጀክት አስቤ አምጥቼ ነበርና ከተማችን ከሌላው ከተማ የሚለያት 7 ክሬተር ሃይቆች አሏት። እነኛህን ሃይቆች መጠቀም እስካሁን አልተቻለም፣ በሩቁ ነው የሚታየው እና እኔ ዴቨሎፕ ያደረኩት ፕሮጀክት እነኚህ ሃይቆች ላይ ቢሰራ ለከተማውም ለቱሪዝሙም ለስራ ፈጠራውም በጣም ኢምፖርታንት ነበር እና ግን ያለ እውቀት ከእውቀት ማነስም እና ስትራክቸር የሆነ አሰራር ባለመኖሩ ኢምፕሊመንት ማድረግ አልተቻለም እስካሁን። ኮምፒቲተራችን የሆኑትና አፍሪካን እነ ኬንያን ብናይ ሰርፌስ ላይ ወተር ሰርፌስ ላይ ሳይሆን ቱሪዝም አንደር ወተር እየተካሄደ ነው ያለው እና ቢሾፍቱን የቱሪዝም ኢስት አፍሪካ ላይ የቱሪዝም ዴስቲኔሽን እናረጋለን ካል ሪሊ ፕራክቲካሊ ለማድረግ አዳዲስ ሀሳቦችን የማየት እና የመንከባከብ አፕሪሺየት የማድረግ ሰፖርት የማድረግ ከመንግስት ኤክስፔክትድ ይደረጋል እና እነኚህን ነገሮች በጣም ላክ አድርገናል። ብሎክ የሚያደርግ ዲስከሬጅ የሚያደርግ ነገር ነው እኔ ያየሁት እና በአጭር ቃል ያለ በቂ እውቀት ይሄ ውሃን ይበክላል የሚል ብቻ ኮንሰፕት በመያዝ ውሃን የሚበክሉ ነገሮች ምንድናቸው ፐርማነንትሊ ሰዎችን አፌክት የሚያደርጉ የሚለውን አናላይዝ በደንብ ያልተደረገበት ያለ በቂ እውቀት ዲፌንድ የሚደረግ ነገር ነው ያለውና ሌላው ደግሞ እኔ ያየሁት ምንድነው የላይኛው ስትራክቸር እና የታችኛው ስትራክቸር የማይናበብ እንደሆነም ነው ያየሁት። እኔ ባለፉት ጊዜያት እንግዲህ ብዙ አፕ ኤንድ ዳውንሶች ነበሩ። የላይ እኔ በሪጅን ደረጃ ያለውን ኢኒሼቲቭ በጣም አፕሪሺየት አደርጋለሁ። በፌደራል ደረጃ ያሉት ኢንካሬጂንግ ነገሮች ናቸው። ግን በከተማ ሌቭል ላይ ግን በጣም ቻሌንጅ አለ አሁንም እና ለውጥ ከተፈለገ አሁንም የከተማው ኖሌጅ ላይ በተለይ ኢንቨስትመንትን በኖሌጅ ሊድ ማድረግ ላይ በጣም ይቀረናል ብዬ ነው የማስበው። ሀገር የሚገነባው በዚህ መልኩ ነው። ዛሬ ያደጉት ሀገሮች እዚህ ጋር የደረሱት በሀገሪቱ ላይ ያለውን የማልማት አቅም ያላቸውን ህዝብ በማበረታታት እድል በመስጠት ከነሱ ጎን በመቆም ብዙ ነገር በማመቻቸት በህዝቡንና ባለሀብቱን ይዘው ነው ዓለምን እዚህ ጋር ለዚህ ስልጣኔ ያደረሱት። ስለዚህ ዛሬ እኛም ወደዛ ጉዞ ጀምረናል። ምክንያቱም የሚያዋጣን ይሄ ብቻ ነው። ሀገር ይቀጥላል፣ ኑሮ አለ። ስለዚህ ባለሀብቱ ተይዞ እንዲያለማና የስራ አጡን ብዛት እንዲቀንስ ነው ማድረግ ያለበት። ሰላሙንም የሚያሰፍንልን የስራ አጡን መቀነስ ነው። ለዛ ደግሞ ኢንቨስትመንት ነው። ስለዚህ ሀገርንም ጥበቃና ኢንቨስትመንት አንድ ላይ ተያይዞ መሄድ ነው። ደስ ይላል። ግን እንዲቀጥል አሁንም በጅምር እንዳይቀር በደንብ አሁን እንደተወቀረው ቀጣይ እንዲሆንልን ደስ ይለናል። በዚህ ከተማ ብዙ ጥረት ተደርጓል። 10 ነው 11 ዓመት ጀምሮ በሆቴል ማህበር ብዙ ሞክረናል። ምክንያቱም እቺ ከተማ የቱሪስት መዳረሻ እንድትሆን ከአስተዳደሩም ጋር እጅ ለእጅ ተያይዘን አገሪቱን እንድናለማ በሚል ቢሮዎች ክፍት እንዲሆኑና በቅርብ እንድንነጋገር እንድንሰበሰብ ማህበሩ ብዙ ጥረት አድርጓል። የዛም ውጤት እዚህ ጋር ደርሷል። ዛሬ ከተማችን ላይ ብዙ ሆቴሎች ተሰርተዋል። ኢንዱስትሪውም አድጓል።
ከሌሎች ከተሞች ስናወዳድር ቢሾፍቱ ጥሩ ሰላምና እድገት ያላት ከተማ ነው ማለት ይቻላል። በዚህ ሁሉ ውስጥ ቢሆንም አሁን መጠየቅ የምፈልገው የግሌን ነገር እንኳን ማንሳት ብዙ አልፈልግም ነበር፣ ግን ያስገደደኝ ሪዞርቱ ስራ ከጀመረ 8 ዓመቱ ነው። ያው በአጭር ጊዜ ተገንብቶ ወደ ስራ የገባ ነው። ስለዚህ እንደ ስራ እንደጀመረ ኤክስፓንሽን ጠይቄ ነበረ። ፕሮሰስ ላይ ነው ሁሉ ጊዜ። ግን ከዚህ ካስተዳደሩ ካቢኔው በወቅቱ የነበረው ካቢኔ ወስኖልኝ ጸድቆ ወደ አዲስ አበባ ሄዶ ነበር። እዛ ግን ኦሮሚያ ኢንቨስትመንት ቢሮ ላይ በቃ እንዲሁ ሲንቀዋለል ሲነሳ ስሄድ ያኛው አንዱ መሪ ሲነሳ እኔ አላቅም የሚያስረዳኝ ይምጣ ሲል እንዲሁ ደብዳቤ ለደብዳቤ ሲመላለስ ቆየ። እዚህ ያለው አስተዳደር ኢንቨስትመንት ቢሮም ላይ ሆነ በከንቲባ ደረጃ ጥሩ ነገር ነው ያላቸው። ሁሉም ያው ስራችንንም ስለሚያዩ ቅን መልስ ለመመለስ ዝግጁ ነበሩ። ግን እላይ ሲሄድ የሚወስን እየጠፋ በጣም ብዙ ቆየ። እንደውም 8 ዓመቱ ነው። እስካሁን ብዙ አዳራሾች እስከ 300 ሩሞች ብዙ ትልቅ የብዙ እስከ 500 ስራ አጥን ሊያሳትፍ የሚችል ፕሮጀክት ነበር። ይሄ ቆሞ ቤተሰቤ በአሜሪካ ነው የሚኖሩት። ከዛ በኋላ እዛ የከፈትነው ቢዝነስ በዶላር እጅግ ብዙ ብር እየሰራ ነው በትንሽ የሰው ኃይል። ግን ልጆቼም ሁሉም እዛ እንስራ ይሉኛል። ወንዱም ልጅ ፋብሪካ ልትከል እዛ ሄጄ ይላል። ይመስላል ውጭ ሀገር ተመችቶን ብንኖርም ሁልጊዜ አይምሯችን ያለው አገር ላይ ነው። አገር ነው፣ አትቀየርም። ስለዚህ እዛ ሆነን እድገቱን ስናይ እዚህ ነው ማልማት የምንፈልገው። ስለዚህ ልጆቻችንንም ጭምር እዚህ እንዲያለሙ እያደረግን ነው። እዛ ለምን እዛ እየተስፋፋን ነው። እዛ ግን ለምን ይሄ ኤክስፓንሽን ቢሰጠኝ በእውነት በ1 ዓመት ውስጥ ነው ተገንብቶ ለስራ የሚበቃው። እጅግ ትልቅ ፕሮጀክት ነው ያለው። ሁሉን ፎርማሊቲ አሟልቼ ጨርሻለሁ። ስራውም ምስክር ነው፣ እየሰራን ነው። ፓርኪንግ እንኳን በኪራይ ነው። ይህን ኤክስፓንሽን ጠይቄ አስተዳደሩ ካሳ እንዲሰጥ ከፍሎ ጨርሷል እዛ ቦታ ላይ። ግን ሰዎቹንም አስነስቶ ለእኛ ማስረከብና ወደ ሌላ ለመሄድ የላይ ትእዛዝ ነው የሚጠብቀው። በዚህ ውስጥ ብዙ ነገር አለ። እንደውም ስጠይቀረ ለሌላ ሰው ሊሰጡት እያሉ ነው። ኧረ እንደዚህ ይላሉ። በቃ ብዙ ተስፋ ብቆርጥም አገሬ ነውና አልቆርጥም። አሁንም ለመስራት አብረናችሁ ለማልማት ከጎናችሁ ነን። የምትችሉትን ችግሮች እየቀረፋችሁ አብረን እንድንሄድ እጠይቃለሁ። አመሰግናለሁ። ትልቅ ማነቆ የሆነብን ነገር አንደኛ መብራት ነው። መብራት ለድርጅቱ የተሰጠው ወደ ድሬ አሉላላ ከሚሄደው ለህዝብ የሚዘረጋ መስመር ነው። የሆነ ቦታ ላይ ብልሽት ገጠመው ማለት የመንደር ውስጥ ሊሆን ይችላል፣ ሙሉ አካባቢው ጠፍቶ እንደ አዲስ ነው ለመስራት ጥረት የሚደረገውና ያ እኛን በጣም አፌክት ያደርገናል። ምክንያቱም ፕላስቲክ በኔቸሩ አንድ ምርት አንድ ፓይፕ ለማምረት ስታርታፕ ሎስ አለው። ያንን ስታርታፕ ሎስ ለምሳሌ 34 ሜትር ነው አንዱ ረጅም 34 ሜትር አንዷ ሜትር ወደ 35 ኪሎ ግራም ናትና 34 ሜትርን በ35 ኪሎ ግራም ከውጪ በሚመጣ ጥሬ ዕቃ ብናስበው ያ ሎስ ነውና ያንን ወጥቶ ትክክለኛ ምርት ልክ ሲጀምር ድንገት መብራት ተቋረጠ ማለት ሎስ ነው። ያ ዳሜጅ ነው። ምንም ልናረገው አንችልም። በእርግጥ ፕላስቲክ ባይ ኔቸር እንደገና ሪሳይክል ይደረጋል። ሪሳይክል መደረጉ ግን ፕሮዳክቱ ላይ ኢምፓክት ስለሚኖረው ያንን ምርት ሳይሆን ሌሎች ትንንሽ ምርቶችን ነው ልናመርትበት የምንችለውና ይሄ የመብራት ጥያቄ በተደጋጋሚ እኛ በሙሉ አቅም ለመንቀሳቀስ እናመርታለን። አሁንም የተለያዩ ምርቶች ይሄኛውን ትልልቅ ፓይፖች ግን አሁን የተሰጡን ኦርደሮች አሉ የተቀበልናቸው። እነኛን ኦርደሮች እዚህ ለማምረት እዛ ያለው ፋብሪካ ይሄንን ማምረት ስለማይችል እዚህ ያለው ነው ብቸኛ ነው። ማሽኑ በዚህ ላይ በጣም አዲስ ነው፣ ሌተስት ቴክኖሎጂ ነው። ያንን ሁላ አድርገን አይድል ማሽኑንም አይድል ሰራተኞቻችንንም አይድል አድርገን ግን ደሞዝ እየከፈልን ነው። ስለዚህ የመብራት ነገር በዋናነት ቢስተካከልልን። ምክንያቱም አሁን በቅርቡ የተቀበልናቸው ትልልቅ ኦርደሮች አሉን። ለመጠጥ ውሃ ዝርጋታ የሚሆን የ250 ሚሊዮን ኦርደር የተቀበልነው አለ ከለሚ አካባቢ። እንዲሁም ኦሮሚያ ክልልም ፍላቶዝ እንድናመርት ተጠይቀን አንድም ስጋታችን መብራት ነው፣ ሁለተኛ ደግሞ የፎሪን ከረንሲ ኢሹም ትልቅ ችግር ሆኖብናል።
ምክንያቱም ይሄ እቃ ከውጭ ቢመጣ አንደኛ ሀገሪቱ በጣም ኮስት ያደርጋል። ኮስት የሚያደርገው ከተለያየ ዳይሬክሽን ነው። እንደ ምሳሌ ብናነሳ ከፍሬት ሲ ፍሬት ለአንድ ኮንቴነር አሁን ላይ ስንት እንደሚከፈል እናውቀዋለን። በጣም ሃይሊ ቻርጅ ይደረጋል እና እኛ ይሄን ጥሬ እቃ ግን አግኝተን ብናመርት ብዙ ነገር እንቀርፋለን። አንደኛ ኦን ታይም ማድረስ እንችላለን፣ ሌተስት ቴክኖሎጂን ያዝ ነው። ሁለተኛ ደግሞ ያንን የስቶሬጅ እና የሌሎች የትራንስፖርቴሽን ኢሹዎችንም አገር ውስጥ በመመረት ከቨር እናደርጋለን። ሲቀጥል ደግሞ ሀገራዊ ድርጅት እንደመሆኑ ሰራተኞች አሉን፣ መንግስት ታክስ እንከፍላለን፣ ብዙ ጠቀሜታዎች አሉት እና ሁለተኛ ደረጃ ፎሪን ከረንሲ በየመንግስት መስሪያ ቤት እየሄድን ብዙ እየጠየቅን ያልተሳካልን ጉዳይ ነው። ኢንተግሬትድ የሆነ ስራ መስራትና ችግሮችን በዘላቂነት እልባት በሚሰጥ መንገድ መፍታት በጣም አስፈላጊ ነው ብዬ እላለሁ። ሌሎች ምናልባት ቢታሰብ በጣም ጥሩ የሚሆነው ቢሾፍቱን ቤንችማርክ አድርገን እንደ ኦሮሚያም እንደ አገርም በጣም ሰፋፊ ሊታዩ የሚችሉ እና አርያ ሊሆኑ የሚችሉ ስራዎችን መስራት የሚችል ትልቅ አቅም ነው ያለው እዚህ ቤት ውስጥ። ፎረሙም መዘጋጀቱ በጣም አስፈላጊና ጠቃሚ ነው ብዬ አስባለሁ። እንደ ጄርፔሊሲም እኛም ትልልቅ ባለሙያዎች ኤሌክትሮሜካኒካል ኢንጂነሮች፣ ሌሎችም ዘርፍ ላይ ያሉ በቢዝነስ ፊልድም ጥሩ ኤክስፐርቲስ አለን። ለማገዝ ባክሳይድም ፍሮንት ላይም ለማገዝ በጣም ዊሊንግ ነን፣ ኮሚትድ ሆነን ይህንን ኢሜጅ መቀየርና ለውጦችን ማገዝ እንችላለን። ለሰራተኞች የመኖሪያ ቤት በተወሰነ ደረጃ ቢታሰብ ፋብሪካዎችን ኢንክሬጅ ማድረግ ይቻላል ብዬ አስባለሁ። በጣም አመሰግናለሁ ተሰጠኝ እድል። ወሊቲ ዳምኔ ኑስ ረኮ ኬሰን ወኔ ስኒስ ረኮ ኬኛ ወበተኒ ሆጂ ሆጀቹ ዮደንደኝ መሌ ኮባ ኬኛ ፊግኔ ቦአን ኑቲ ቡስኑ እንጅሩ ቹላ ረኮን መጋላ ኬኛ ወጂ ወልቀበቴ ከና ሁምና ኢብሳ ወጂ እንጅሩ አኩማ ከራለማ አላለም ከራለማ rakkoon tokko dhuguma hanqinni humna ibsaa jira. Isinillee kan nu amanuu qabdan. Dhuguma hanqinni humna ibsaa ni jira. Bu'uura irraa waggaa ilaaltan rakkoon humna ibsaa ummata keenyaa dhiyeessuu, humna ibsaa industirii keenyaa dhiyeessuu, humna ibsaa warshaalee keenyaa dhiyeessuu dhuguma jira. Kanammoo haala amma mootummaan jijjiiramaa keenyatti deemu kana wal qabatee hini humna haaromsa kun yoo hojiitti gale rakkoo kana hiikuu hin danda'a jennee abdii guddaa qabna jechuudha. Kenna tajaajilaa keenyatu rakkoo qaba. Humni ibsaa kun tokko duraan federaala jenneerra jiran. Federaalaa jenne sadarkaa naannootitti gadi bu'e. Sadarkaa magaalaa Bishooftutti amma distriktii lama qabna. Amma rakkoonni fi anis yeroo baay'ee kanan hubadhu ummata keenya rakkoo isaanii hubatanii rakkoo isaanii warshaa keenya industiriiwwan keenya dhiyeenyatti rakkoo isaanii hiikurratti hanqinni guddaan jira. Even rakkoo san dafanii hubatanii oomishaaf oomishtummaa keessatti hiikoo inni qabu hubatanii dafanii rakkoo sanii kun rakkoo sharafa biyyaa hiikuudha, rakkoo oomishaaf oomishtummaa warshaaleen biroo akka hojii keessa galanii kudhanii piraayoritii kennanii hiikurratti birookiraasiin humna ibsaa bira jira. Warra lafa isinii kenname karaa guutuu ta'een irratti hojjettanii oomishaaf oomishtummaan keessan humni keessan dabalee hanqinni lafaa irratti hojii hojjettan warra sin qunname ammallee rakkoo kana hiikuudhaaf bulchiinsi magaalaa keenyas qophaadha. Biiroon investimentii fi industirii keenyallee qophaadha. Osoo ittiin hojjetin lafa dabalataa gaafachuutu jira jiran. Asuma ageemaa kana odoo fudhattanii lafa kan erga fudhatee waggaa 21 21 ዓመት ነው። በ21 ዓመት ውስጥ ይሄ አጌማ ያተረፈው ነገር ቢሆን ባህር ዛፍ ብቻ ነው ላው ላይ ቁጭ ብሎ ያለው ባህር ዛፍ 21 ዓመቱን ሙሉ። ስለዚህ እንደዚህ አይነት እንትኖችን ሌላ ተጨማሪ መጠየቅ ይቅርና ያኛውንም ራሱ መንጠቅ ይገባናል ማለት ነው። አሁን ነጥቀናል በቃ በሙሉ አቅማችሁ ሰርታችሁ ተጨማሪ መሬት ለማምረት ምርትና ምርታማነትን ለመጨመር ለሚጠየቀው ጥያቄ መልስ አለን ነው። ምናልባት አሁን እዚህ ቢሾፍቱ ላይ ያለው አንድ ችግር ምንድነው? ያሉት መሬቶች በአብዛኛው በአርሶ አደር እጅ ላይ ነው ያሉት። አሁን ደግሞ እንደ መንግስታችን አቋም አርሶ አደርን እያፈናቀልን አርሶ አደርን እያደህየን
ከተማ የምናስፋፋት ከተማ የምናስፋፋው ኢንዱስትሪ የለም ማለት ነው። ሶ የአርሶ አደሩንም ስናፈናቅለው ጥቅሙን አስከብረን መሆን አለበት ነው። ምናልባት የካሳ ክፍያ ላይ እንደ ከተማ የምንቸገርባቸው ሁኔታዎች አሉ። ከነኚህ ከካሳ ክፍያ ጋራ ደግሞ ባለሀብቱና እኛ እየተነጋገር መሬቱንም አግኝታችሁ አርሶ አደራችንም እንዳይቸገር የምናደርግበትን መስመር እንፈጥራለን ነው። አሁን ኦሮሚያ ውስጥ አለን የምንለው ኢንቨስትመንት አሁን ከወሰን ነው በተጨማሪ አሁን በወሰን ነው ወደ 20 ሺህ ኢንቨስትመንቶች አሉ። ግን ኦሮሚያ ውስጥ የሚንቀሳቀሰው ኢኮኖሚ ከዛ በላይ ነው። ስለዚህ ያንን ሌጋላይዝ ማድረግ ፎርማላይዝ ማድረግ አዲስ የሰራናቸው ስራዎች ስለሆኑ በደንብ እንዲታወቁ ስለምፈልግ ነው። ከዛም ባለፈ የኢንቨስትመንት ቀበላችንን በተለምዶ ከነበረ ወጣ ባለ መንገድ መሄድ እንፈልጋለን። አሁን አንዳንዴ ሰው ደብዳቤ ስላጻፈ ብቻ ኢንቨስተር መሆን የሚፈልጋል። እኛ ጋር መቶ ደብዳቤ ያጽፋል። በቃ በሆነ መንገድ በሆነ ሲስተም ደብዳቤ ወስዶ መሬት ማግኘቱ ብቻ እንደ ኢንቨስትመንት የሚታይበታል። ያ ነገር መቅረት አለበት። ፖቴንሻል የሆኑ አንከርድ ኢንቨስተሮችን ነው እኛ የምንፈልገው። ተወዳዳሪ የሆኑ ኢሜጃችንን ቢውልድ የሚያደርጉ ኢንቨስትመንት ነው የሚያስፈልገን። ይሄን ብቻ አይደለም፣ የኢንቨስትመንት ሰርቪስን ለማሻሻል እየሰራን ያለ ነው። አሁን እናንተ ጋር ዋን ስቶፕ ሰርቪስ አለ በቢሾፍቱ ደረጃ። በኦሮሚያ ደረጃም ዋን ስቶፕ ሰርቪስ ግዴታችን ነው። በተለምዶ መንግስት ፍራግመንትድ መሆን ይወዳል፣ ተፈጥሮ ስለሆነ ነው። ይሄ ግን ፍራግመንትድ ኔቸር ኦፍ ዘ ገቨርንመንት የሚቀጥል አይደለም፣ ለናንተ አስፈላጊ አይደለም። ስለዚህ ፍራግመንትድ የሆነውን ሲስተም አንድ ቦታ ብዙ በር አንኳኩታችሁ ከምትገቡ ለአንድ ሰርቪስ አንድ በር ብቻ አንኳኩታችሁ ብዙ ሰርቪስ እንድታገኙ እናደርጋችኋለን። ስለዚህ ይሄኛ ግዴታ ነው፣ አሁን እየሰራን ያለ ነው ማለት ነው። ይሄን ብቻ አይደለም፣ አሁን የምንለውን ፎረም ማደራጀት ፎረሙን ብቻ ሳይሆን የተለያዩ ሙቭመንት እያካሄድን ነው። አሁን ለምሳሌ የማኒፋክቸሪንግ የተለያዩ ችግር ያለባቸውን የማኒፋክቸሪንግ ችግር ያለባቸውን እየለየን ነው። እንዳጋጣሚ ሆኖ እናንተ ጋር አልመጡም እንጂ የተለያዩ ከተሞች ላይ ሄደው ያላችሁን ችግር የብድር ችግር ነው ወይ የጥሬ ዕቃ ችግር ነው ወይ ምንድነው ችግራችሁ የሚለውን እየለየን ነው ማለት ነው። ስለዚህ እኔ ካለኝ ጊዜ አኳያ ብዙውንም ስለተነገረ እንደ ቢሮአችን ለናንተ ችግር የሚፈቱ ነገሮችን ሁሉ እንሰራለን። ኤኒ የሚያስፈልጋችሁን ነገር እዚህ የከተማ ቢሮ አለን፣ እነሱ ጋር ኮሚኒኬት ማድረግ ትችላላችሁ። ከዛ ካልሆነ ደግሞ እኛ ጋር መጣችሁ በቢሮ ደረጃ ለናንተ የሚያስፈልግ ነገር ረጅም ርቀት ሄደን መስራት እንፈልጋለን። ይሄን ስናረግ ግን እናንተም በዚህ ደረጃ ተዘጋጅታችሁ መምጣት አለባችሁ። አሁን እኛ አንዳንዴ ሌጋላይዝ ለማድረግ ስንቆርጥ ውል ስንቆርጥ የሚገዙ ሰዎች ብዙ አሉ የተቆረጠ እነሱ ይግዙ ወይ የኛን አካሄድ እንቅፋት ለመሆን ያርጉት፣ ለኛ ራሳችን ግልጽ ያልሆነ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም 7-8 ዓመት የቆየ መሬት መቁረጥ ምንም አይነት የሞራል ጥያቄ ሊነሳ አይችልም። ምክንያቱም እኛ መሬት የምንፈልገው ባለቤትነት ለመስጠት ሳይሆን መሬትን የምንፈልገው ኢኮኖሚ ክሬት እንድታደርግልን ነው፣ ፕሮዳክሽን እንድትፈጥርልን ነው፣ ቴክኖሎጂ እንድታመጣልን ነው፣ የማህበረሰባችን ህይወት እንዲለውጥልን ነው። ግን 6 ዓመት 7 ዓመት ምንም ነገር ያልሰራ አካል ልክ ስንቆርጥ እኔ ከሱ ገዝቼዋለሁ ፍርድ ቤት ነው ያለውት እያለ ሲስተሙን ማኒፑሌት ማድረግ የኛን ደካማ ጎን በመጠቀም መሬቱ ፕሮዳክቲቭ የሆነ ቦታ ላይ እንዳይገባ የማድረግ በእናንተ በኩል ደግሞ የሚታዩ ችግሮች ናቸው። በጣም ትልቅ ችግር የሆነብን ማለት ነው። የሮ ኬሰን ባየ ቃሊ ተይራ አስቲ ደበርሱዳፍ ዱፍተኒን ወጅኒን ያደ በሬዳ ያደ ብልቻታ ያደ ረኮወን ጅረን ፉናኒ አደባስኔ ፉርማተት ጎዱኑ ደንዲሰን ዋንጉማችተኒፍ ገለቶማ ይቹ በርባና ከነቆፈቱን ታን ረኪነ ኬሰት ሲቹ ወጎተን ለማንሰደን ደርበን ሀለ ዱኛስ ሀል ብየ ኬኛስ ሴክተር ዱንፋቲፍ ቆርማተ ጉዳቱል ኢንቨስትመንት ዳፍ ቆርማተ ጉዳ ከቱረን ቤከማ ቆርማተ ከነ ሁንደ ደንደመተኒ ጋፈ ኮቪድ ዳፍ ጉማቻ ደምተን ጉማችተኒ ጋፈ ራያት ሰብያቲፍ ዋመምተን ዋንስ ንራይ ገሙ ጎተኒ ጋፈ ተጃጅለ ለሙማቲን መነበሩምሳ ክሊኒክ ቢሻን ዳንዲ ሚሶመረቲ ቦባ ደሙስ ዋን ቀብደን ራ ጉማችተኒ ቢኩን ብየታት ያከዳበቱ ቆደስ ንራይ ገሙ ወረባተኒዳ አኩመ ጎቶታ ብርመዱማ ብየ ከናቲፍ ወሬ ገመኒ እስኒስሞ ቀቢኛ ኬሰኒን ቤኩምሰ ኬሰኒን ቢኩን አራ አካስ ጌሱ ጎተኒ ጅርቱ ዲባ ኬሳ ፈላ ደንደመኔ አረስ ገኘ
Ittaan sinee immoo biyyi kun waan hafteef jechuudha. Biyyi kun waan hafteef digamiinsa irraa waan hafteef qabsoo isin gaggeessitanii gumaacha keessaniin waan hafteef amma immoo ittaan sinee akkamitti hojjennaa akkamitti biyya kana guddifna akkamitti biizinasiin keenya guddata kan jedhu irratti mari'achuuf qaqqabuun waan guddaadha. Kunis gumaacha keessaniin waan dhufeef sana hubachuun gaariidha jechuudha. Abbootiin qabeenyaa diinagdee keessatti oomishaan tajaajilaan waan hojjetan waa shan nuuf fiduu qabu. Tokkoffaa argannoo sharafa biyya alaa yookaan immoo ekspoortii keessatti qooda fudhatanii foreign currency nuyi argannu guddisuudhaaf gumaachuu qabu. Amma damee manufacturingii yoo ilaalle damee investmentii adda addaa irraa foreign currency dhufu yoo ilaalle ida'amni isaa waggaatti doolaara miiliyoona 200 caalu. Kanaaf garuu qonnaaf albuuda irraa dhufaa jechuudha. Gumaachi nu dinagdee keessatti qabaachaa jirru sadarkaa barbaadamu hin geenye. Kanaaf ekspoortiin akka guddatu waan nurraa eegamu gochuu danda'utu nurra jiraata. Ittaansee ergamni keenya kan biraa import substitutionidha. Biyya kana kan ajjeesu waan biyya keessatti oomishamuu danda'u silaa biyya alaatii bituudha. Waggaatti Itoophiyaan doolaara biiliyoona 3 ekspoorti gooti. Doolaara biiliyoona 18 immoo shaqaxaaf tajaajila bittee galchiti. Defisitiin gidduu sana jiru doolaara biiliyoona 15. So investoroonni keenya abbootiin qabeenyaa keenya waan biyya alaatii galu biyya keessatti oomishu yoo ta'e idaa qolee biyya kanaa gadi qabu irraa salphisaa akka deeman hubachuutu irra jiraata jechuudha. Kanaaf import substitutioniinis equally murteessaadha jechuudha. Inni sadaffaan carraa hojiiti. Ergami keessan carraa hojii uumuu qaba. Private sectoriin carraa hojii inni uumuu taanaan ofuma isaatiifuu deemee gara fuulduraatti tarkaanfachuuf hin rakkata. Bakka namni beela'utti bakka namni hojii hin qabne jirutti namni sun bor frustration keessa gala. Rakkoo siyaasaa, rakkoo nageenyaatiif ka'umsa ta'a. Bakka rakkoo siyaasaaf rakkoo nageenyaa babal'ataa deemetti immoo investmentiin dhuunfaa guddachuu dagaaguu hin danda'u waan ta'eef carraa hojii uumaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Naannoon Oromiyaa keessumaa rakkoo hojii dhabdummaa guddaatu jira. Dargaggeessa miiliyoona 6 oltu carraa hojii kan barbaadu, hojjetee buluu kan qabutu hojii malee taa'aa jira. So kan amma nuyi tarsimoo enterprise micro xixiqqaatiin yaalleerra waan baay'ee hojjetaa turreerra. Amma ta'e reliefii hin kennanni. Waggaatti garuu hojii 700,800 ol uumnee hin beeknu. Waggaatti garuu namni indaastirii hojii keessa galu miiliyoona 2 oli kan inni taa'aa dhufaa jiru jechuudha. Unemployment rating keenya 18%. Biyyoota unemployment rate guddaa qaban keessaa biyyi keenya ishee tokko taa'atii kan jirtu jechuudha. So rakkoo hojii dhabdummaa kana kan hanqisuu hin danda'amu private sectorii jajjabeessuudhaan rakkina isaan qaban hiikuudhaan dinagdeen keenya gara dinagdee weejii takka inni ce'u wage based economy takka inni ce'u deeggarsa hunda galeessa godhuu danda'utu nurra jiraata. Yoo kana goonedha dhaabbileen dhuunfaa private investoriin dinagdee keessatti gahee isaanii gumaachuu kan danda'an. Ergamni keessan inni kan biraa galii galchuudha. Galii mootummaa sirnaan galchuutu isinirraa eegama. Isumaayyuu immoo iddootti hojjetanii fi iddootti tajaajila kennitanitti galchuutu isinirraa eegama. Amma seerarratti heerarratti wanti fooyya'u baay'een jiraachuu ni mala. Waan dinagdee magaalaan Bishooftuu maddisiiste Bishooftuudhaaf kennaa. Abbootiin qabeenyaa tokko tokko asitti oomishu asitti tajaajila kennu gibira sana immoo geessanii magaalaa Finfinnee federaala maal hojmaatni sun sirraa'uu qabannee qabsaa jiran. Finfinneenis dafqa isheetiin creativity isheetiin dinagdee maddisiiftu dinagdee ishee irraa galii galfattu. Naannoleen kaanis akkasumatti jechuudha. Amma kan keenya kan ta'aa jiru teessuma wannoo irraa kan ka'e oomishni baay'een tajaajilli baay'een Oromiyaa keessatti oomishanii Oromiyaa keessatti tajaajila kennaniit iddoo biraatti galii galchuu jechuudha. Sun hin ta'u. Tokko immoo sababa salphaadhaaf waan heera mootummaa keessa 90 meeqara jiru otoo hin taane heed kwartarii isaaniif tiin adireessa isaanii qofa magaalaa Finfinnee gochuudhaan galii silaa argachuu qabnu nu dhorkataa jirtu jechuudha. Deebisaa saaqii keenya. As deebisuu qabdu jechuudha kana. Kana ta'uu dhabaannaan akka mootummaatti tajaajila isinii kennuu hin dandeenyu, nu komachuu hin dandeessan, bishaan isinii fiduu hin dandeenyu. Gibiratuu Finfinneetti kaffaltanii daandii isinii xaraguu hin dandeenyu. Elektirika fiduu hin dandeenyu. Irra kana maaliin finne? Kanaaf kun sirriitti ilaalamuu danda'utu irra jiraata. Inni kan biraaf inni shanaffaan akka ergama keessaniitti qabachuu qabdan teeknooloojii tiraanisfariidha. Knowledge tiraanisfariin jiraachuu qaba. Abbaa qabeenyaa jedhee investara jedhee waan jiruuf jireenya namaa irratti jijjiirama hin finne
waan akkaataa waan tokko itti oomishamuuf itti tajaajilamu irratti qotee bulaa keenyarraa garaagarummaa hin qabneen deema ta'ee dallaa ijaaree marga gurguroo ta'e sun investara ta'uu hin danda'u jechuudha. Akka abbaa qabeenyaatti konsiidariin ta'u. Beekumsa haaraa, iskiilii haaraa uummata kanaaf fiduu qaba. Dargaggoota haaraadhaaf fiduu qaba waan ta'eef dhimmoota kana irratti xiyyeeffachuun gaariidha. Diinagdeen keenya immoo akka kana maddisiisuuf ergama kana akka bahattaniif akka mootummaatti dhimmoota nurraa eegaman qabxii arfan tokko nuyi raawwachuu qabna. Tokkoffaan tajaajila. Akka mootummaatti kan nurraa eegamu tajaajila si'ataa argachuu qabdu. Amma World Bankiin biyyi tokko biizinasiidhaaf mijattuudha moo mijattuu miti kan ittiin adda baasu ease of doing business kan jedhu paarameetirii qaba. Namni tokko yoom jalqabee eessatti piroosesii isaa xumuraa sa'aatii meeqa keessatti hojii jalqabuu danda'a kan jedhu. Sanaaf nuyi jalqaba qalbiidhaan jijjiiramuu qabnaadha hooggansa irraa kaasee. Hooggantoota keenya qalbii isaanii jijjiiruu qabna, hojjetaa mootummaa qalbii jijjiiruu qabna, kana irratti hojjetaa jirra. Leenjii adda addaa kennaara. Mobilaayizeeshinii kenna tajaajilaa irratti uumaa jirra. Kana goonee kenna tajaajilaa keenya hin si'eessin. Lammaffaa hojmaata sirreessuudha. One stop service magaalaa 8 keessumaa investimantiidha wajjiniin kan wal qabatu magaalaa Bishooftuu dabalatee magaalota 8tiif godinaalee 2 irratti jalqabneerra. Biiroo investimentiif industirii Oromiyaa irratti jalqabneerra. Pilot testing nu gooneen hojiin kun karaa gabaabaa ta'een abbootiin qabeenyaa tun deddeebi'iin karaa salphaa ta'een tajaajila argachuu akka isaan danda'an nu agarsiisee jira. Galii moggaasa maqaatii wajjiniin kan wal qabatu abbaa alangaa environmental impact assessment wajjiniin kan wal qabatu abbaa taayitaa eegumsa naannoo biiroo daldalaa amma immoo baankii humna ibsaa fi yutilitiiwwan barbaachisan kan biraatti daballee jabeessinee kan itti deemnu ta'a. Kana booda immoo godinaalee fi magaalota hunda keessatti ji'oota 3 dhufu keessatti one stop service establish goonee fixnaadha. Kana fooyyessaa deemnaa jechuudha. Inni kaan tajaajila keenya ammayyeessuudha, digitaalaayiz gochuudha. Iftoomin akka jiraatu, dookumentii badedhe akka namni nama hin deebisne. Dookumentiin abbaa qabeenyaa, dookumentiin nama dhuunfaa computerized ta'e namni maqaa isaa fi lakkoofsa wanti sun ittiin ifu qabatee dhufee tajaajila akka inni argatu gochuudha. Kanaanis investimentii guddaa gochaa jirra. Kan magaalaa Bishooftuus daawwachuu dandeessu. Bulchiinsa lafaa irratti waan dhufaa jiru, kenna tajaajila iddoo tokko irratti waan dhufaa jiru kana jabeessinee deemna. Inni afuraffaan itti gaafatamummaa hordofsiisna. Itti gaafatamummaa hordofsiisna. Ji'oota 2 darbe keessatti sosochii gooneen hojjetaa mootummaa fi hooggansa 400 magaalota gurguddoo naannoodhaaf waamama ta'an qofa keessatti tarkaanfii fudhanneerra. Hidhuu dabalatee jechuudha. Nama abbaa dhimmaa deddeebisu. Nama hattummaadhaan tajaajila mootummaa wannoo godhu. Nama sochii kanaan immoo sochiin diinagdee naannoo keenya akka dadhabuuf akka laafu investarri akka inni mufatee deemu abbaan qabeenyaa akka inni mufatee deemuu fi diinagdee keessatti waan gumaachuudhaan malu akka hin gumaachine godhu irratti tarkaanfii cimaa fudhachaa deemna. Kanaaf isinis nu gargaaraa deemutu isinirra jiraata. Hannaaf harka keessa nama laaluudhaaf namoota isin deddeebisan isin isin kennina. Nu isin tajaajiluun dirqama keenya. Isin tajaajila argachuun waan guuttanii dhufnaan mirga keessani. Akka abbaa mirgaatti leenca fakkaadhaati mataa ol qabadhaa tajaajila keessan kileem godhaa. Nama tajaajila isin dide immoo hojmaataan seeraan gaafadhaa. Lammaffaan bu'uuraalee misoomaa dhiyeessuudha. Bu'uuraalee misoomaatii wajjiniin ol qabatee rakkoo ijoon tokko keessumaa reediyeesii kiiloomeetirii 100 Finfinnee jiru wajjiniin humna ibsaatii wajjin ol qabata. Humni ibsaa kun immoo rakkoo lamarraa ka'a. Rakkoon inni jalqaba hanqina humnaatu jira. Waan ol hin dhoksine jechuudha. Rakkoon inni lammaffaa immoo sararri humni itti raabsamu kun dulloomaa ta'ee jira. Rehabiliteeshinii isa barbaachisa. Kanaaf waan lamaan irratti hojjetamaa jira. Akka carraa ta'e waaqnis nu gargaaree hidha haaromsi guddichi tarbaayinii 2 rukuchuu jalqabeera. Dhaawataan galaa deemu piroojeektoonni xuxxumuramanis jiru jechuudha. So dhiyeessii humnaatii wajjiniin ol qabatee hanqinni jiru meegaa piroojeektoonni gama sanaan jiru yeroo xumuramutti fala argataa deemaadha. Rakkoon amma siiriyees ta'ee si rakkisaa jiru garuu rehabiliteeshinii sararaatii wajjiniin waan ol qabatudha. Isaaf bajetni guddaan mootummaa federaalaatti ramadamee hojjetamaa jira. Obbo Geetuunfaan warri Itoophiyaa Electric Utility Damee Oromiyaa yeroo waggaa tokko keessatti rakkina kana guutumaa guutuutti naannoo kanatti xumurree keessaa baana kan jedhu nu kaasanii jiru waan ta'eef raawwii isaanii isaan duuka buunee hordofnee karaa qabsiisuu danda'utu nurra jiraatadha. Inni sadaffaan saaboteejiinis jira. Humna ibsaa wajjiniin ol qabatee hanni sun kenni tajaajila sun rakkoo waan ta'uuf utuma humni jiru immoo warri humna beekaa addaan kukkutanii impoortaansii isaanii argisiisuu barbaadan maallaqa xixinnaa abbootii qabeenyaarraa funaannachuu barbaadan jiru jechuudha. Isaan kanas kallattii kanaan hordofnee tarkaanfii fudhachaa kan deemnu ta'uu keenya isin beeksisuuf jechuudha. Kan bishaaniif kan daandii wajjiniin ol qabatu foorumii amma dhaabbatuun gamaa gama
karoora akkamiitiin hiikna kan jedhu ilaalaa jechuudha. Baay'ee waan humna magaalaatii ol ta'u miti. Kaan faayinaansii wajjin ol qabata. Hojii adeemsistuu, fooreksii, waan ittiin galtee bittattan rakkina kana jira. Rakkina kana hiikuudhaaf nuyi indastiriiwwan naannoo keenyaa, intarpiraayizii maayikiroof xixiqqaa, qotee bulaa, horsiisee bulaa naannoo keenyaa deeggaruudhaaf kadhachaa turre kanaan dura. Baankiiwwan gurguddaa kadhachaa turre, baankii kooperaatiivii kadhachaa turre, koomershaal baankii of Itoophiyaa kadhachaa turre, nu deeggaraniiru amma humni isaanii danda'e. Baankii kaapitaala peeyid ta'e biiliyoona 7 qabu. Baankii isin kee hundeessinee jira. Baankii kana isiniif hundeessine. Kanaafi waa'ee hojii adeemsistuu, waa'ee sharafa biyya alaa, waa'ee maalii mootummaa naannoo Oromiyaatii wajjiniin walitti hidhamtanii tarkaanfachuu barbaadan yoo ta'e bajeta birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 25 kan mootummaan Oromiyaa naannessu baankii sanatti akka naannoo gooneerra bakka jiru hundaa baafne. Lammaffaa argama sharafa biyya alaa guddisuudhaa fi haawusiingidhaa wajjiniin walitti diyaaspooraa mobilaayiz gochaa jirra. So mana ijaarrachuu kan barbaadu diyaaspooraan reemitaansii gara biyyaatti yeroo ergu paakeejii kana keessatti foreign currency lachirraa maddisiisuudhaaf deemaa jira. So baankiiwwan kaan dhiisaa isaaniin cufaa kottaa isiniin jechuu otoo hin taane baankiin kunis oopshinii biraa baankii isinii ta'u waan ta'eef liqii hojii deemsisuutiif isin gargaaruu danda'a waan ta'eef investimentii naannoo keenyaa jajjabeessuun immoo kaayyoo baankii sun ittiin hundaa'e keessaa tokko waan ta'eef baankii sana wajjiniinis walitti hidhamtanii hojjetaa deemuu dandeessu. Kana achitti babal'ifannaa wajjiniin wal qabatee kan jiru warri kaapaasitii keessan guutuudhaan oomisha tajaajila jalqabdan gaaffii keessan biiroo investimentii Oromiyaatiif dhiyeessaa. Atattamaan ilaallee furmaata kan isinii kennaa deemnu ta'a. Qabeenya horachuun karaa qaxxaamuraa fi lafa irratti lafa qotee bulaa irratti hundaa'e tokko hin eeyyamamu jechuudha. Kanaaf investimentiiwwan sila jedhaman keessaa warroota dallaan itti ijaaramee ta'aa jiru warra hojiitti hin galle warra carraa hojii tokko numne warra galii tokko maddisiisne Tashoomee fi kantiibaan sirriitti adda baasaati tarkaanfiin sirreeffamaa fudhachuu qaba. Kunoo warra hojjetan immoo jiru ka warri lafa nuu kennaa hin babal'ifannaa hojii keenya hin guddisnaa deebisnee investimentii biraa uumne carraa hojii uumnaa galii finnaa ekspoortii finnaa tajaajila fooyyessinedhan jiru waan ta'eef harkoota hojjetaniif kennuu danda'utu nurra jiraata. Warra galii maddisiisaniif kennuu danda'utu nurra jiraata. Haala kana ilaalamuu qaba. Inni kan carraa hojiiti wanti kiriitikaal ta'e. Carraa hojiiti amma humna guutuudhaan oomishuu dhabuudhaan sababa adda addaatiin nama harcaasuu jechuun rakkoo diinagdee amma jiru irratti beenzila naqu abidda irratti beenzila naquudhaan ol qixa jechuudha. Tokkoffaa amma fedhee rakkattanillee hojjetaa qabdan menteen godhaa. Alamaayyoo faan kan akka corporate responsibility itti kennaafiiti hordofuun barbaachisaadha. Amma danda'ametti immoo jajjabeessaati hojjetaa dabalataa akka isaan qaxaran motiveet gochuun barbaachisaadha. Yoo kana ta'uu dhabaate rakkoon keenya rakkoo irratti rakkoo dabaluu ta'a waan ta'eef of eeggannoo gochuu qabna kanatti yaadne biyya sambisuu ta'a waan ta'eef gumaachi as keessatti gootan kan irratti of eeggannoodhaan deemuun barbaachisaadha. Bishooftuun baay'ee nama 33,000 otoo hin taane nama 300,000 carraa hojii uumuudhaaf potenshaala qabdi itti hojjenna taanaan.